barbaade hagangalattu yoo barbaade laayivii miti waan barbaade gootu anatti sheeriin godhinaa walumaa galatti akkanatti wal biraa galle anaaf ummanni miidiyaa kanarra yeroo sina walee waliin galtu sheen natti gootan maala godhuudha anoo geeman taphataa jira gaafan gastii siirra galee saarraa koo dhiisi jedhu amma beellamaa taphachuu qaba jennaan lakkii boon salphachuu keen barbaadu giiftii koo akka ergasii taphadhee giiftiin qabu silaa si taphachiiseen hawwii keessii guutaa dhiisi jennaan gastii galaneetti gamu caadhaan taphadhu inni ofii taphataan jiruu jedhanii hayyee saarraa ummanni taphadhu siin jedhee taphadhaan si dhowwuun namni saarraa asirratti sabiyyiidha ilmoo kootiif oola wanta sitti godhu hundi bor ilmoo durbaan argachuu hawwu sanaaf oola gatii ta'eefi si dhowwuun namni wallaahi warra dhufee anaan saarraa laayibiira jirti saarraa lakka walee wajjin jirti saarraa lakka godhaa hartutan maala godhuwaan utuu saarraan ilmoo nan dhalche taate dhageessanii saarraa ilmoon dhalchetu taate wallaahi waanuma namma dubbataa jiru dubbadha malee maalaa dhaqee maal abbaa kee hin amanuwan mucaan mucuudha burjaajessuun barbaadu burgaa tokkoyyii wanni nu baay'ee gaafa jalqabaa yeroo ani miidiyaarra yerooti silkiin harkaa fuutu maaliif silkii qoy mubee dubbadhu waan barbaadde amma dhaabeera gaafati silkiin harkaa fuutu maaliif harkaa fuutee silkii maaliif harkaa fuutee maalii jettaniitu inni ani awwalee wajjin taphadhu inni an maal jedhu immoo jireenya dhuunfaa kootiiti isin hin galchu tokkoffaa isa kana isin hin galchu isa mubaayilii harkaa fuuchuu maal jechuun immoo an ofii kooti of danda'een jiraataara mana mubeen jiru an kilaasii tokko namni jara saadaa biraa of danda'een of ta'ee jiraataara kanaafuu ennaan wanti isin galchu jiru jireenya mataa kootii keessa. Saarroo koo yeroo njoo hin godhe yoo rabbi jedhe yeroo njoo hin godhe yoo jarri mubeen dhufeera jedhanu illaan nyachi ani yoon qabaadhe sappoorti si godhaa akka nama tokkootti yoon dhabe ijaanan si ilaalaa yeroon dhufe gastii nan galchitu iyyuu an taphachuun dhufa saarroo koo ormaa bira iyyuu nan naqaa atamaanaa kooti an kana booddee oti miidiyaa lala paakkaa oti paantii uffattee dhufte yaasoo jette ani naasoo warabbal arrabni koo ayyaadamu sittiin horii ushee nan sodaatin giiftii koo maaf tasaa akka maaf an diina siin ta'an oromoonoo Jemi taphataa raawwisaati. Kan akka guurrataa jira. Taphatu siin jedha miti. Taphadhu. Namoonni mucaa kana geematti jabeessitan eenyuun akka taate maqaa keen beekaan. Wanni saaraan kanaan dura banattee jirtu kun an harkaa jira. Kanaan dura amma garuu harkan jiru. Kana booddeen harkan jiru. Wannan takka taattalee mataa kufadhu jiru. Namoonni fa'aa oliitti hojjetaa jirtan namichi sun si beekaan. Namichi suuraa kaaftee faa mucaatti deemu caasa biyyitti waa meeqa gootu sun narka jira eessa abbaa keetii iyyuu narkaan nattu gaafa rakkootiif lafa kaadde warri mucaa kana geematti jabeessitan mubaarak taphataa jira taphadhu jettan akkasiin miidiyaarra baatee akkana taatu akkasiin maatu hin galchi. Maalin ta'e ani sanna dhibee manaan jecha tamma jedhaa hartu laala geema. Wanta na dhibee. Har'a akka nama si jaallatutti jecha tamma fayyadan maatu hin galchi uummataan jettee. Wallahi ummatan galcha waa'een keeti. Bareechee ummata galcha. Oo galcha maafaniin taphanne taphachuu koo maafiyyi akka nama jireenya koo beeku. Ilmoo keessanii isiniif haa ta'u. Wannan jedhu akka nama gubate tokkootti ilmoo keessanii isiniif haa ta'u. Warri mucaana jallisaa harka. Inaaf immoo harri duniyaadha boraa kiraadha du'aaf teenya. Yoo ilmoo qabaanne ilmoo argachuun kennu. Akkati saarraadha. Hawwite rabbi ilmoo keetii siif haa hawwu. Kanan siin jedha. Ishii kanan si warri immoo keessattuu ijoolleen keenya gadi baatanii silkiin kennamuu malee Oromoo nutti birmadhaa. Oromoo nutti birmadhaa. Saarraa silkiin kennamuu malee jiraachuu hin dandeenyu. Silkiitti kennuu qaba mubaarak musammaa intala Oromoo geessee kayroo tukkaamsee ajjeesaa jira jettanii silkiitti isinii kenneen deebi'ee deengata ji'a sadiin booda. Biddeen keessanii haa taa'u ilmoo keessanii rabbi baasee na agarsiisu. Anis immoo waan saarraadhaa oole. Rabbi anaaf ilmoo kootiin naana baasu galatoomaa ulfaadhaa saarraa koo addaa kaasiyan kilmaa tokko maqaa kee miidiyaa irratti hin kaasu ishii kilmaa hin sodaatin kilmaa tokko saarruu salaamu aleekum yoon geemisitti arga taphadhoo na wajjinu yoon dhufee gastii galuu barbaades nan salphachiisinii na arrabsa yookiin waan aan jedheette dhiiseera addaa kaase gastii jedheen taa'ee dikilaa hin na godhamaa mana si dhaqee kuma gastii nama biraa seenu nan seenu dikilaa hin abbaa na godhuun beeku.
Moditarri illee godhame narraa fuudhameera. Maaliif handiina ta'a? Akkasitti quba qabaadhaa yeroo naqee mana si jooyin godhe mubeen dhufeera hin jennaan. Ishii mubeen dhufeera hin jennaan. Isiin of dandeesseetti dhugaadhaa mana qabatteetti dhugaadhaa. Ana maqaa koo nana rabsinaa miti immoo amma ajandaa godhadhaa dhaqaati. Mubaarik Saaraa maal godhe waan barbaade silkiitti kennedha amma immoo. Ni jettu hin jettanu hin jedhamu nyaara qabdanu. Isin warra nyaara hin qabne. Silkiitti kennee mucaa dakkana taate maa dhiiftanii dhuguma. Akkamiin raanfattan si yaadde ajandaa isinii kenneera. Gareen tokko immoo ka'aati uummata nyaara hin qabne mooluudha gatii taatanii. Dhaqaati silkiitti kennee mucaa dakkana taate jedha. Isinuu isin itti himtee kaate wanni isin itti toltu iyyuu haqaafan jaalladha isaarra. Gaafa ni silkiin harkaa fuudhu isin jettee kaate yoo dana zii taatan malee dana sun. No saamiti wanti jarri barbaadan maanni sedha. Hin beekoon nama walitti buusu. Hojii jalaa moo nama walitti buusu. Jireenya nama dhowwuu nama arrabsu. Kanuma. Kana waliin jala. Atama saarru koo. Ani hasaarra dibuu hin jaalladhu. Ani hasaa akkas fakkeessuu hin jaalladhu. Ilaa fakkeessaa keessan lafa kaadhaa wallaahi. Saarru koo gara kootii lafa hunda lillaa fadaraa obboleettii koo saarraa koo yoo inni akkasuma hojjisee jiraate. Hallammata wallaadhaa kaadhila. Wallaahi kilmaan kan. Saarraan gaariidha yoo jechuun ta'e malee ati gaarummaatti naa oolte. Shaayinaa danfisaa turte. Mana keessa si ergataan ture. Akka haadhaatti nyaata uwwiftee naa kennaa turte. Ta'ii firiijii keessa ani yeroo laayibiirra jiru fa'aa namni shaayinaa fi fidaa ture siidha. Saarraa ta'ii shaayinaa saarraa jedhaan ture. Yoo zanni natti badde afoona lillaa saarraa kooshi yoo rakkattu bakka obboleessi barbaadu ansii jira shi saarraa. Allakii qoy an kolfee xabe anni na dhibee. Saara obsi. Ani dheedhuma irratti waa'ee bilbila harkaa fuudhuuf itti kennu kan irratti waan jiru qaba. Utuu Mubaarakiin waan gaafatin warri Mubaarakiin jalaa awwalee jalaaf Saaraa jalaa awgeessi 10 adeemaa jiru tapha beellamaa harkan keessaa sa'aatii 4 akka Itoophiyaatti qaba. Namni kamiyyuu narraa nafina. Mubeena dhageessaa? Dhagaan jira tokko. Waan namni si waamu fakkiitti Saaraa gaafa seenaa waliin taphattu anuu fayyellee kee utuu ati hin dhufiniin duratti waa'ee kanarratti deebisee biyyeela garuu waan si gaafuun qaba. Namni waan inni Mubaarakii jedhu inni dhowwuu Mubaarakii akkama waliin taphatti waan jedhu qaba namni. Ati isa jedhu waliin taphatan gara ija kamiin ilaalta. Mubaarakii waan akkanarraa eeguudhaaf itti fuudhu. Yoo isiin awwaleen jaalladha jettee bira dhatte ana maan na laallata boleessu. Maa mana gabbanii. Saarraa. Kanaaf awwalee waliin taphatu dhiiftu. Ana mas taanaan qoy tokkorraa wanta sitti himu. Saarraa guyyaa tokko awwaleen kiristaana ta'eera yookiin awwaleen jaallatin. Waa'ee awwaleef si giddu galee beekaa? Galteen beektu garuu immoo ani yommuu beebiraas galteen beektu dhugaa keetii ani jechuudha akka mubeen akka obboleessaattis akka maaliitti iyyuu ammas taanaan malee waan biraa isinitti hin fakkaatin yeroo itti wanta hundaaf iyyuu bakka ani Ila Saara kun Mubaarik amma wanta si gaaffisi jedhee namni ati bakka beetan ijoollee koo boloo gosa. Tokkee qoy al tokkuma. Ishi awwalee koo qoy obsi. Mubeedhaas jiru asaamiti satamma godhatte godhachuufani. Mubeegaa silaa ati biiziidha dandeessee viidiyoo naa hojjechuu hin dandeessu waan ta'eef warri mubee jalaa mubeenis ji'aaf guyyaa 10dha Agostii 26 akka Itoophiyaatti halkan sa'aatii 4tti geemiin qaba waan ta'eef anarraa si nafina baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja. Mubee abbaa Saaraa abbayyoo koo umriin kee naaf dheeratu naa jiraadha. Ayyee gara yaadatte deebi'a. Wale. Ila Mubaarik waan si gaafadhu. Waan namni itti si waamu tokkotu jira. Maaf ija kanaan ilaala jedhu yeroo isin awwalee waliin taphattu yeroo isin awwalee waliin akkana taatu maaf Mubaarik ilaalaa yeroo asi qofatu dhageera akka kiyyatti. Ati ija kamiin ilaalta waliin tapha jira kana ani ija kamiin ilaalta jechuu barbaade taa waleef Saaraa waliin taphachuu jira walitti dhufeenya cimsaa jiru baay'ee. Sana ija kamiin ilaalta? Obboleessoo. Gaaffii bareedaadha. Ana moo isa jarabbade. Isaa kun nyaadha. Itti fufi deebi'een jira itti fufi. Obboleessoo walitti dhufeenya jarri miidiyaa irratti qaban kana miti keessaan yoo wal quba qabaatani
Ani wanna lallatu qabu kana booda. Maaliifi saarraa miidiyuu man dhawween miidiyaadhuma waan jedhamu dhawwadde kalmatti. Saarraa miidiyuun tin ta'uu jennaan maal abbaa isaasi dhawwaa ofii isaatii shakkalataa ofii isaatii hojjetataa ofii isaatii giiftii ammaarrataa si dhawwaa jedhame yoo kana naananii anuu doolaara 100 obboleessoo torbeetti argataan jiru yoo kana naananii guyyaa lammaffaa siin geemii jamartetti tiktookii siirraa fuudhee laayiviitti seeni asuma taa'e achumaan irraa darbateesi kolfaa turtan hundi keessanii yeroo nani bakka birii dhaqu doolaara 120 jira akkana rabako bakka taabee lamaa jettee mucaan dhugaasii jedheen dhiise bole jajjabeessaniif. Kanaaf adeemsa siif awwalee gidduu jiru ati nan ilaallatu jettee ta'a. Ofiidhaan wal jaallatanii wal dhiisanii nan ilaallatanudha yaadni kee. An tokkummaa Anamma isa waa'ee jaad kan dhuunfaa Saara al tokko qoy Saara al tokko an tokkummaa wanti na dhibu Waan namni jedhaanii jiru. tokkummaa waa'ee geemii irratti qoy waa'ee geemii irratti giiftarri taphachiisu giiftara keenya giiftara kootu taphachiisa Saaraa yoo taphachiisan illee. Maaltu jarra gubee jedhe taaptaabiin godhanu kooppi linkiin godhanu mubee jala ta'anii komantiidhaan mucaa mataa fuunaan komantii cufattee taphatti. Ijaan ilaaluu dadhabanii isaa namni gaariin namni laphee nagaa qabu sappoorti godhu ijaan qofa ilaaluu dadhabanii maraataa jiru tokkummaa. Oi sana dhiisa awwalee suuraa koon qabu. Waan Sana nan miti. kana dubbiin asii maal kennee kaase. Ani waan namni ittiin mubaarakiin komatuun kaase. Waan namni ittiin mubaarakiin waama mubaarakii jedhu sanan kaase ansii galee. Mubaarakii. Qoy tokkummaa. Ani mana mubeen jiru wanti ishee galuu qabu. Of ta'een of danda'ee jiraataara waan hin barne barbaachisu hunda godhadhee. Lammaffaa immoo ani inni kun dhimma dhuunfaa kootiitii taphadhee dhiisee amma maaltu rakkoo fidaa rakkoo wanta kana irratti fiduu fi wanta mubee irratti kana rakkoo fiduu irratti. Sarraa buufteetta sarraa koo ittiin teetti tarsitee kana booddee. Yaa ana waan namni jedhu malee an kanan jedhu utuu anaatiin jedhu ani numan jedhu jechuullee karooran qabu san namni jedhu san dhaga'e san hangaafe malee waan jedhamullee miti. Waan mubaarik kaase tokko ni dubbadhu waa'ee bilbilaa irratti. Mucaan kun yoo bilbila qabatte warri jedhaa turre naa qabne. Amma harkaa fuudhi mubee yoo deebifne jennee nuti garbicha malee namaa miti jechuudha. Sirii galee yoo immoo amma harkaa fuudhi jennee gaafa duraatti kenni jedhaa turre qabattu jedhaa turre amma immoo harkaa fuudhi jennee nuyyuu saree wayiiti jechuudha. Nuyi dhuu qabu. Mubaarik kana keessatti ani dhugaddee dhugummaa dhugaa dhaabbachuu qabna. Dhugaa dhaabbachuu qabna. Qoy bilbilli maaliif narkaa fuudhamaan jedhee an bilbilli. Hin fuudhamuu jedhe sarraa koo. Hin fuudhamu giiftii koo. Hin fuudhamu. Waan ammaraa deemu. Giiftii ana. Gara aseetta dhugaa itti baafan rabsi taphaa. Okay, gara yaadaatti gara deebi'u dhugaa tokko immoo baarikii ba'a. Dhugaa tokko hin ba'aaf. Mirga isheeti amma fakkeenyaaf nan jaalladhe hosii nuun jette hosii awwalettan neeruma jette mubaarakiin rukutii dhowwu jechuun cubbuudha. Mubaarakiin dogoggoreedha. Mubaarakiin hin dhowwan. Yoo isin awwalettan neeruma innaan mubaarak rukutee dhowwu hin qabu itti duulee dhowwu hin jedhu. Yoo isin awwalee waliin taphadeette mubaarak maal godha? Maal godha? Dhiisee jireenya isaa jiraachuu dandeessa. Harkaa miila taa'ee jechuu hin danda'u jechuudha. Akkasitti hubachuudha. Mubaaraktu maaliif gallakkisee mubaarak maaliif gallakkisee irratti akka koo irratti ani mubaarakitti murteessu afaanuu na qabdee kaate anuu gara kiyyatti bifa tokkos ta'e jecha badaa tokko jedhuun saaraadhaan awwaleedhaanis yoo fedhan wal jaallatan yoo fedhan wal dhiisan ijaanan ilaala. Wallaahi sanni kiristaana ta'e sanni maal ta'e takkaan saarraadhaan saarraa awwaleen hin haasa'in dhimmiyaan hirkaa fuudhe dhageessa miti dhimma awwalee miti garuu awwalee bira dhaqanii sirkii warra achumaan gadi ba'ee warra koonaa fidi isan natti kenne isanni kaana hidhe isatu natti gurgurate. Birrii haadhaa dhossuu jedhe wallaahi ani kaaniin awwale akkamittan ilmi labbaa qabdu nama shari'aatti nama islaamaati yoo shari'aa guutuu dadhabu islaama tokko akkamittan ilmi labbaa qabdu ani ni kaa'edha inni achuma miira keessa garee yoo taale wanni inni naasofne hin jiru isatu saalfata malee inni saalfata wantan jedhee hin jiru waanuma jechuun dubba inni garuu maal jedhameen bilbila harkaa fuudhee akkasii ati kiristaana taanaan jedhame lakkii bu'an sanaa miti kanuma. Awwalee waan ana jedhaa dadhabsiif gamni boo tokko mangaa bakka. Mubaarakti dubbate malee mucaan danuu hin dubbanne bare mubaarakti dubbate biyyan jirtu ati. Saaraan ga'u hin dubbatta.
Akka muurii nutti qabattee hojjettiin abaaramtu. Maa sa'aatii geemiin nutti ga'e. Akka ilma quuftee wala ilma quuftee bakka. Quufamaa kun. Yaada wayii kennu. Uffataa jirti mubaarik kan gafa keetii anallee dhiisii yoo na rakkoon qabu kabaji malee. Yaada wayii kennu. Maa mubeen takkaa geemiin nan dhowwuman. No jechuun. Yaada kennu mubaarik yaada kennu hojjettani. Kenni mubee. Gurbaan kun uumamumaan shayxaana. Maal jechuudha? Maal jechuudha wal beekna kaa. Uumamaan shayxaana. Ana caala shaaxira. Wallaahi ana caalaatti shaaxira. Sirrii galee. Ana iyyuu gorsaa ture. Akkas akkasii jedhee. Yoo inni haala kanaan itti fufee mucaa kana gara ofiitti hin fudhatin mubaarik maal jedhe jedha nagaatti. Wanti tokko hin godhamu mubee kun hin ta'u amantaadhuma siitiin jiraatti na amani. Wal jaallannaa saarraa ati sabantaa keetiin ansiin baay'imaanootis ineen baay'imaanoote. Akkas. Paa waan haaraa nu fidan uummatoo. Ta'eera. Mubaarik ergaa mubaarik dabarsa gaa dhageessaniittu an baasee dubbachuun dide garuu. Waan mubaarik baase kana natti illee mul'ateera dhugaa dubbachuu fi mubee wanna tammette sirriitti akka nama akkana eenyu keessatti ilaallatu ta'ee gadi ilaallatti mul'ate garuu an baasee dubbatu. Tokkummaaf mubaariktu jedhani jechuun awwaleef saaraa jedhanii miti. Innamma jala gangalataa fi galee mataaraa isaa akkasii hojii isaa. Kondom. Akka nama xonqaayii jala guutuu gaggalata yeroo gaggalatu. Egaa amma maa inni as amantaa keetiin anis amantaa kootiin jaalalli keenya taa'u garamitti deemaa isa jedhu immoo think of think jedhee Jaalalli gara jaalalaatti deema ka'eessa deema sila. Dubbachuun dhiise malee waan nama mubaarik darbatee keessuun natti mul'atteetti baay'een keessatti of arge garuu dubbanne nan dhiise beektu. Namni gargaaree immoo geggeessaa godhanii ni beektaa ammas tokkummaa. Ijoolluma keenya kan islaamaatu geggeessaa godha. Maaliin? Amma mucaa dhaqanii inni silaa karaa barbaadaa mucaa dhaqanii tuttuqaa jiru. Komentii cuftee taphataadha jirti. Shayxantichi maal argitee jedhaa. Galee argitee ijoollee keenya jedhaa. Cunqurfamaa deema. Namni gargaaree immoo geggeessu ijoollee keenya islaamaati. Mubaarak maal jedhe jedhaa. Kanaa jennaan alaa kun gorsa gaarii arrabsuu adhiisanuu tuttuquu adhiisanuu. Mubaarak maal jedhe kan gargaaree ilaa mucaan kun yoo deemte ijoolleen arrabsaa jirtan maqaa islaamaatiin itti gaafatamaan isinii malee wallaahi itti gaafatamaa. Callumeedhaa jaallalaa arrabsinaati. Ilmoo durbaa keessattuu gaafa guntu tabaafte assalaamu alaikum. Nan qabinaa manaaman. Boolla bidatan galeetti yoo barbaadde boo. Anis kana fayyadamee dhaamsa tokko hin dhaama. Arrabsuun bu'aan qaba. Anis akkasiin arrabsamtu hin barbaadu. Dhuguma ni makan. Namni kamiyyuu